gaafadhaa jetteemi. Afwan. Warri wal dhabbii qabdanillee gizee asii galtan dhiifama wal gaafadhaa. Hawa quba qabda, wal dhabbii namaa wali galchaa, wali fayyisaa nama. Achi rahmata Rabbii barbaada. Rabbi rahmata Rabbi nu haa godhu. Amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin. Guyyaa irraan tanaa kana keessa Rabbi dinii nu arrame, Rabbi rahmata Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rahmata Rabbi lafa nu haa buusu. Amiin. Du'aa galumaan qabaa, guyyaa irraan tanaa guyyaa hojiiti, guyyaa turanii miti. Billahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Akkasaniiti, alhamdulillahi, du'aa ishee keenya bira Rabbi nu haa qabalu. Amiin. Rabbi nu haa qabalu. Amiin. Amiin moo amiin? Amiin. Rabbi isin haa qabalu. Amiin. Isin haa rabbi haa jechuudha. Amiin. Rahmata Rabbi isin haa godhu. Amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin. Biyyi keessa Rabbi isin haa araara. Amiin. Biyyi keessa Rabbi isin haa araara. Amiin. Kan beektan hin beekne Rabbi isin haa araara. Amiin. Ganaa dalaguus Rabbi isin irraa haa qabu. Amiin. Ganaa dalaguu Rabbi isin irraa haa qabu. Amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin. Akkasaniiti, hin dheereessinu. Akkasitti qophii isin waantu ijoollee shamarranii garee Sumayyaadhaa ganda Hidhiimoorra. فليتفضل مشكورا وماجورا.